Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Oromoo Tech Tutorial? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi fi han jaalalaa han kabajaadhaa bakka jirtan maras nagahu. Daawwattoota kiyya, viidiyoo har'aa kana keessatti haala WhatsAppii abbaa barbaaddanii, akkasuma Messenger abbaa barbaaddanii, akkasuma Imollee jechuudha, guutummaan guututti xalafuu dandeessaniin isin barsiisa. Eenyu waliin akka walii barreessaa jiru, maal akka walii barreessaa jiran guutummaan guututti jechuudha. Miseejiin namni barreessus, miseejiin namni sun immoo jawwaala sarraa achi barreessus jechuudha, guutummaan guututti akka isin bira dhufuu danda'uun isin barsiisa jechuudha. Guutummaan guututti jechuudha, WhatsAppis, Messengeraas, Imos, kanneen birootis jechuudha, kanneen akka Telegraamaa, kanneen birooti jechuudha, waan xalafuu barbaadan tokko jechuudha, guutummaan guututti haala xalafuu dandeessaniin isin barsiisa. Gama barumsaatiin darbuun duratti, warroonni YouTube chaanaala keenyaaf haaroo taatan baga nagaan nuuf jechaa, chaanaala keenya subscribe godhachuun dagatinaadha. Yeroo subscribe gootan barumsi asirratti dabarsinu guyyaan guyyaan nama dura akka isin bira ga'uuf mallattoo notification sana click itti godhaadha. Achi booda all ka jettu irra kaayyadhaadha. Barumsi keenya yoo isinitti tolee isin gammachiise, viidiyoo keenya like gootanii nu jajjabeessuun dagatinaadha. Barumsaan garaadhaa isin darbee YouTube chaanaala keenya jala seenaadha. Viidiyoo baay'eetu jira, irraa baradhaadha. Waan isin dhibee gaafii isinitti ta'ee commentii jalatti nu barreessaadha. Egaa gabanumaan hanga barumsaa isin dabarsaa, hanga xumura viidiyoo keetti obsaan faana turaan hordofaa isiniin jedha. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, liinkii aappii kanaadhaa bakka irraa gad buufatan yookiin bakka irraa download godhatan description boxii viidiyoo amma ilaalaa jirtan kana jalaan isiniif ka'a. Description box jechuun warroota BNF barreeffama irratti yookiin qastii irratti yeroo tokkoof yoo click gootan, haala kanaan liinkii arma jalaan argattu jechuudha. Liinkii arma jalaan argatan kana irratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Hayyee daawwattootaan kiyyaa, liinkii irratti yeroo click gootan haala kanaan Google irra isin fida jechuudha. Asirratti michuujobs.com kan jedhu irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Hayyee daawwattoota kiyyaa, achi booda asolitti jechuudha iconii searchii jirti, irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Bakka searchii kanarratti jechuudha safe jettanii barreessitanii, haala kanaan safe jettanii search goosiftanii. Hayyee daawwattoota kiyyaa, achi booda xiqqoo gadi deemtu jechuudha. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda gadi deemtu jechuudha. Dhumarratti gadi deemtu, dhumarra argattu jechuudha. Suutumaan gadi deemtu, dhumarra gadi deemtu, hanga dhumaa gaduma deemtu. As jalatti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii bakka kana tuqaa buufadhaa kajuu jalatti download kan jettu ni jirti. Download irratti click gootanii aappii ni buufattanii. Hayyee daawwattoota kiyya, aappii yeroo buufattanii irra galtan haala kanaan isiniif dhufa. As jalatti next click ni gootu, ammallee next click ni gootu, ammallee next click ni gootu, ammallee next click gootu, ammallee done click gootu. Achi booda haala kanaan filannoo lama isiniif ka'a jechuudha. Feesbuukaa fi Googilii isin filachiisa. Amma wanti gochuu qabdan Googilii filattu jechuudha. Hayyee daawwattoon kiyyaa, yeroo Googilii irratti click gootan jechuudha, haala kanaan imeelii keessa isiniif fida jechuudha. Imeelii baay'ee qabaattanis imeelii qabdan hunda isiniif fida. Yoo tokkuma qabaattanii tokkuma san isiniif fida jechuudha. Kanuma qabdan san irratti yeroo tokkoof click ni gootanii. Hayyee daawwattoon kiyyaa, achi booda haala kanaan isinii fida jechuudha. Amma wanti gochuu barbaadan, wanti gochuu qabdan jechuudha, waan xalafuu barbaadan san rightiitti banta jechuudha. Fakkeenyaaf Telegiraama xalafuu barbaadan haala kanaan rightii sanatti bantu. Ammallee WhatsAppii xalafuu barbaadan WhatsAppii irratti haala kanaan fuulduratti rightii sana bantu. Ammallee Imo barbaadaniituma akkas gootu jechuudha. Ammallee haala kanaan yeroo Imo bira geessanillee jechuudha, bifuma wal fakkaataa ta'een fuulduratti rightii haala kanaan ni bantu jechuudha. Achi booda waan xalafuu barbaadan sun hunda hoggaa rightii itti bantan jechuudha. Yeroo haala kanaan hunda waan xalafuu barbaadan jechuudha. Messengeraas akkasumatti rightii itti bantu. Waan xalafuu barbaadan san hunda yeroo rightii itti bantan jechuudha. Wanti gochuu qabdan asirratti skip kan jettu jirti. Skip irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan xumurtanii jirtan jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan jechuudha. Miseejiin hundinuu jechuudha. Akkuma asirratti argaa jirtan miseejii WhatsAppiidha jechuudha. Kan Imodha, kan WhatsAppii, wanni isin rightii itti bantan sun hundi haala kanaan isiniif ba'a jechuudha. Amma booda miseejii namni sun namaaf waliif barreessu, sagalee tahee, miseejii tahee, barreeffama tahee jechuudha. Waan namni sun as barreessuuf ni argitanii, waan namni sun immoo asii achi barreessuufis ni argitu jechuudha. Salphumatti haala kanaan guutumaan guututti bilbila nama tokkodhaa xalafuu dandeessa jechuudha. Asirratti ammallee wanni isin hubachiisuu barbaadu tokko jechuudha. Aappii kana jechuudha jawwaala lamman irrattuu buusuu qabdan jechuudha. Jawwaala keessan irratti buusuu qabdanii, jawwaala nama hordofuu barbaadan irratti illee buusuu qabdan jechuudha. Kana hunda kan banuu qabdan jechuudha. Jawwaala nama hordofuu barbaadanii san irratti kan haala kanaan rightii rightii itti gootanii waan xalafuu barbaadan san hunda itti bantan jechuudha. Achi booda asirratti ammallee wanni isin hubachiisuu barbaadu, imeeliin keessan illee imeelii tokko ta'uu qabu. Dhiifama. Hayyee daawwattoon kiyya, dhiifama. Akkuma asirratti isin jechuudha, aappii kana jawwaala lachuurrattuu buusuu qabda jechuudha. Garuu kan raayitii kanneen akka Imo, Telegiraama, Waatsaappii san hunda itti wanni gootan jechuudha. Jawwaala nama hordofuu barbaaddanii san irratti, jawwaala nama xalafuu barbaadan san irratti bantan jechuudha. Achi booda akkuma silatti isiniif hime, imeeliin keessan tokko ta'uu qaba. Imeelima jawwaala nama xalafuu barbaaddanii san irratti bantanii san irratti bantanii saniini jawwaala isa keessan irrattis imeelima san bantan, imeelima saniin aappii kana bantan jechuudha. Isin galee haala kanaan wal qabsiiftaniiti miseejiin hunda hordofuu dandeessan jechuudha. Haala kanaan guutumaan guututti to'achuu dandeessanii jechuudha. Miseejii abbaa to'achuu barbaaddanii sanii jechuudha. Egaa daawwattoon kiyyaa, isin gara jeessan abdii qabaa. Barnoonni keenya har'aadhaa asirratti raawwataa. Barumsa bareedaa, barumsa haarawaa akkanaa kan argachuudhaaf chaanaala keenyaaf haarawaa taatan subscribe gootanii maatii keenya ta'uun dagatinadha. Akkasumas viidiyoo keenya kana namni baay'een argee kan irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Barumsa birootti nagaa walitti deebinutti waan hordoftanitti galatoomaa.